galwan na amani awana qabarati andua nama kuma shani dibashan to warabata jira sagale kan ilmo ko tingalwan amma reen fiyoki fayyamu kana bala galutti kana jala muri qaban anaf nuhim sodaachisa dubbatan jiru dhugaan sitti maa jira nuhimi dubbiin si bira jirti bakka dhugaa himi du'i ani dhugaadhuma waan man beekni meedua malee sila sobayyuu takka ittiin dabaluu jechuudha. Gaafii dura ofiin boontuun na gaafatte irratti namni kamiyyuu gaafa mana xalabaatii bahu anis kan koo jechuudha silkii koo gaafa mana xalabaatii bahu narraa fuudhee foormaat godhee kan biraadha kan inni itti naacaan. Maaliifii appilikeeshinii sanaan jarri akka duuba deemanii hin qabanneef dhuguma foormaata hin ta'a jechuudha. Immoo appilikeeshinii mataasaa itti caane kan jedhamu sana appilikeeshinii mataasaa bakka fidee itti caane ani hin beekani. Appilikeeshinii alam immoo jechuudha kan isheen amma asitti natti machaa turte gaafa micayyoon baddalamtuyyuu wajjin ana bira dhuftee jechuudha wajjiniin iyyuu gadda teenyee alam wajjiniin akkam godhu wanti kun akkaataa kamiin ulfaataadha wanti kun muudameera waan ta'eef ta'eera waan ta'eef maaltu ta'uu qaba kan jedhu aniif alam wal bira turre jechuudha. Alam immoo kan baase ana miti kan baase micayyoodhuma amma boqotte kanaa jechuudha. Baay'iseedha kan baase ana miti alam afaan shitiin dhuftee masakaruu dandeessi jechuudha ofiin boontu ana miti kan alam baase alamani kan silkii ishiinatti fidee micayyoo kana gargaari jedhee waan hundayyuu itti haasa'e kan haasa'ee xumureef baay'iseedha jechuudha. Gaafa baay'iseen haasoftee xumurtuu fi ani immoo namichaanii micayyoon kun afaan hin dandeessu hodhutii dhaqiitii baasi jedhee itti kenneera jechuudha. Alam ba'uu baatetti garuu kan baase anaa miti baay'iseedha. Isa kana guutummaatti jechuudha deebisiifan kennaa alamis warqeetu na baase jettee dhuftee ama sakkartu. Ammas taanaan asuma jirti waan ta'eef yoo na jala jiraachuu dandeessi ama sakkartu. Isa immoo namichi viidiyoo hin taane hojjetaa akkas jedhamee haasa'amu immoo ijoolleen ijaaza keenya keessa jiran nama 15 nama 16 nama 20 kan ta'anii jechuudha kan as keessa jiranii. Ana miti isa kana anana namatti waan ta'eef abbaa biraarraa nama biraarraa fudhadhaa jechuudha deebisaani kana bakka. Ofii kiyya hin godha jedhee immoo nama waan ta'an fakkeenyaaf ani amma iddoon jiru kanatti yoon du'e maaltu beeka. Kanaafiyyuu amma jirutti jireenya kiyya keessatti jechuudha dhugaa hin jallisu waan kana ofii kiyyaan irra ga'een argine namni immoo inni waan kana irraan ga'e yoo jiraate immoo dhufee jala haama sakkaratu jechuudha ijoollee baay'eetu ijaaza keenya keessa jira waan ta'eef. Anaan irratti hin hojjenne nama biraa irratti hojjete immoo abbaan irratti hojjete dhufee narratti hojjeteera jedhee haama sakkaru. Kanaafiyyuu ani isa kana amma jirutti dhugaa hin dabsu jechuudha arraba kiyyarraa. Waa'ee immoo micayyoo kanaa jechuudha. Amma dhagee waan an dhagee irraa isinitti meera. Waan isaanaan jedhan isinitti meera. Isa kan kanaan alaa immoo ofii kiyya wajjiniin hin deemne waan ta'eef akkamittiin beekuu danda'a. Anis akka keessanii jechuudha deebi'ee anaaf gaafidha. Micayyoon mana ijaazaa geesse kan jedhan immoo ijoollonni gaafa sana mana ijaazaa jiran ijoollee baay'eetu jiru. Ijoollee sanarraa adda baafatanii axaarratanii fuudhuu dandeessu jechuudha. Yookiin immoo namichi kun mana ijaazaa lama qaba kan jedhu amma yoo nama mana ijaazaa lama ani ofii kiyyaan argine abbaa immoo gaafa sana micoo sana argine jedhu sana ofiin boontuun nu haa dhiyeessitu. Kan kanaan alaa ani wanta beeku hin qabu jechuudha. Waan an beeku hin qabu. Amma beeku immoo namicha kana immoo dabarsiitii kennu yoo jettan ani jammar namicha dabarsee kennuudhaaf jechuudha eeyyamamtuudha. Maal naa ta'a ofii koof jechuudha waan inni naa ta'u hin jiru. Garuu dhugaan jiru immoo wanti jiru hojii akkanaa hin hojjetaa waan jedhame abbaan irratti hojjete amma sakkaratu malee anaan irratti hin hojjenne anarra waan akkanaa waan hin geenyeef waan an jedheetu masakkaruun qabu jechuudha waan an ofii kiyyaan argin. Tokkummaa sirraa eegallaa gaaffii gaafatu qabdaa. Artiistuu fa'aa hundi keessan iyyuu gaaffii qabaatan yoo qabaatan dhiyeeffasaa fi sana booddee galchineetii ragaa ijoollee mana sana jiran yookiin mana sanaa ba'an dhiyeeffannee itti raggaasifna namichatti. Ati of qofarraa falmaan turre namicharraas falmaa jirta amma wanaa namichi nama akkanaa godha anaan jettetta mubaarik adda du'ee koon beeku boddu'ee koon beeku namichi kun waan akkanaan hojjetu kijibaa naan jettetta jala murte akkamitti namni amma utuu mubaarakii hattuudha jedhame. Haati manaa kooti amma hinduuti malee hattuu miti hin jettu. Mallattoo gaaffiitti ta'a maalati laata jettee eeddi malee hattuu miti hin jettu. Maal beekti maa? Akkamitti namni tokko namarraa falma. Inni jedhus gaaffii wanni nuti shakkiitti nu galchaa jiru immoo irra caalaa falmiyaatti namicha kanarraa falmitu rakkoon qabu. Ragaadhumatti ol galchina moo warra sirra jirtan waan gaafattu yoo qabaatan gabaabsaa gaafadha. Dabareedhaan suutaa. Asin geenyar. Wannan jechuun barbaadu wama tokkitti jedha inni namu intala argee jechuun mana ijaazaatti intala mucayyoo amma duute isin jettu kana nama arge sana utuu dhiyeessite jechuudha kanuma qofaan waa biraan jedhu
nama qaamaanis si arge sana dhiyeesse jechuu barbaade ta'uu wal biratti galatoo. Biifoolee waan jettu qabdaa. Anillee waa takkatti ho'i gaafachuu barbaade. Wannan gaafachuu barbaade silaa ani qaamaanillee waan hedduu isii gaafadhe asumatti ammaasaa hedduu qaqqabu kana keessa xiqqoo waan naan galintu jira. Kamallaqaa deebiftee kana jette mucayyoo mana ijaazaatitti galtee jedhan. Mana ijaazaa geette jechuu amma ka'aa jira. Gaafa mucayyoo kana sawwaaqa kanatti ergitu kana isii mana dalagaa jirti moo mana jirti? Ani iddoo hojiin jira malee mana ijaazaan jiru gaafa sana ofii kiyya. Ofii keetti mana dalagaa jirta malee mana hin jirtu. Galatoon. Artistitu faaman gaafatu gaafa. Ana mashillee gaafachuu waan ishii gaafadhu baay'een hin jiru maaliif hundeen akeekkachiiseera Kanadaarra akka jiraatu sun waan taateef wanni guddoon maalidha amma wanti jedhamaa jiru ijoollee nama mana ijaazaa san keessa jiranii sodaa lubbuu isaaniif jecha waan jechaa jiran baay'eetu jira. Innis maalinni mindaa kiyya naa kennii qarshii si biraa qabu jennaan kaameraa bilbila isaa keessaa waan qabu itti ol baase kan ishiin odoon beekii waraabame wayii. San booda mucayyoon ofan laalte ijoolleen bira jirtu immoo mana ijaazaa san keessa jiran yeroo isaan wal qabatan biraa gadi bahan. Daqiiqaa muraasa booda baay'iseen duutelanii miidiyaa irra gadhiisanii jedhan. Wanni kun mana ijaazaa isaa sanuyyuu kam akka ta'e eessatti akka argamu odoon beeksifamee gaariidha. Wantichi ijoollee baay'een of kennuun barbaadan malee ragaa baay'ee irraa haasa'aa jiru waan taateef ji'a 5 dura mucayyoon tunis baatee mana ijaazaa isaa keessa turtee fa'aa jechaa jirama. Ijoollee qabatan mana ijaazaa isaa keessa jiran baay'eetu dubbachuu barbaada garuu sodaa qaban. Akka inni immoo viidiyoo waraabbatee ijoollee keenya dawaa adda addaa fayyadamee ija kaameraa fayyadamee fedhii foonii waliin raawwatee maatii abbaaf haadha baay'isee bojaa waliin jirra. Obboleetti keenya kan Saawud Arabiyaatti takka duuteetti takka jirtii jedhamee burjaajaa jiru sana dhimma siitiif yeroodhaa gara Itoophiyaatti imalee haadhaaf abbaasii argadheen jira. Waan jiru walumaan beekna waan ta'eef hedduu haasa'uun hin barbaachisu. Obboleewwan keenya viidiyoo kana argaa jirtan kan haadha qabdan kan abbaa qabdan hundi keessan iyyuu duit repost share walii gochuun dagatina. Mee haatiniif abbaan immoo maal jedhu ka jedhu dubbifnee walitti deebina. Mee abbaayee si dubbadha. Ishii duraan dursee uummanni Oromoo mucayyoo kiyya kana qixxee gadduu keessanitti baay'een afaan gadduu keessanitti naa galatoomaa jedha. Wanni ani jechuu barbaade ani shaanxaa biteefi boorsaa biteefi akkuma anormaatti dhaqxee achi geessee deebiteetu naa galtisse malee namni illee keessummaa ganda namaa dhaqee hin bulee gala malee firii achiin hin oofu. Kan du'an irra kan nakaa baatan reeffan arganne naa dhufti jedhee hin eegne waan an godhu nan dhabe. Uummanni Oromoo kan Oromoo taate inni abbaa inni haadhaa inni obboleessaa inni obboleetti kan akka ganda kiyya fide kana ganda keessan hin fidin waaqni immoo akka isin himimmaan gannaqxanii sirriitti mucayyoo kiyyaa naa boochanitti naa eebbifama hammas naa eebbifama. Lammaffaaf immoo hammas yoon argadde jiraashi yoon immoo argadde jiraashi yoon dhabe immoo du'aashi naa barbaada akka jirtanitti naa fufaa hin jedhaan. Abshira jajjabaadha. Akkasumas wanni ani jedhu mucaan koo akkuma namaattan ergadhee bara 2015 deeme ji'a 10ffaa guyyaa 15 biraa ergadhee tanan baay'ee dadhabaadhaani nama dadhabduudha. Daan maatii dhukkubsattoota lama mana koo keessa jira ofitti jijjiirattee manaa baate. Obboloota koo duuti ishii immoo ji'a 2017 gaafa guyyaa 5 na dhaqqabee nan boo'ee nan gaddee baay'een itti dhiphadhee amma guyyaa 17
amma guyyaa torbaatti. Isarraan booda gaafa isin miidiyaa kanan barbaaddanii baay'ee naa gadditanii obboloonni ishii cinaa dhaabattanii bukkee gortaa marrimaan kun raafamullee na jabaate kanarratti naa galatooma. Ammallee immoo mucayyoon kun barbaadamtee karaa keessaan furmaanni naa ta'a jedhee abdadhee jira. Boo'uu nan dhiise gadduu nan dhiise abdii isinirra godhadhee ammallee jabaattanii akka waan tokko furmaata naa goota nan barbaada. Ammallee akka deddeebitanii naa barbaadda nan barbaada. Baay'ee mucayyoon koo daa'ima umurii ishii waggaa 20ti. Eenna dhiphina mana kooti fuunee toonus birrii arganna jennee ishiinis ofan jijjiiratte isinis nan jijjiiratte manaa baate nan dhabee namni ergatee namaa galtii nama jijjiirti fira jijjiirti ankoommoo hin dhabamtee du'aashiis nan dhabe jiraashiis nan dhabe kanaafiyyuu ammallee akkatti naa jajjabeettan isinan galateeffadha. Ammallee akka naa argitan isinan galateeffadha. Maal uummanni Oromoo naa jabaadha. Ijoolleen Itoophiyaa naa jabaadha. Ammallee abdii koo isinirra godhadheen jira waaqaa gaditti. Karaa keessanii nan kun jabaatee marrimaan koollee gaafani viidiyaa kanarratti argu garaan koo na jabaatee inni raafame dhaabadhee boo'uu dadhabullee dhaabadheen boo'ee deemeen kun karaarrallee deemee lafa kana ga'ee ammallee naa jabaadha uummanni Oromoo. Ammallee naa bukkee goraa. Ammallee akkasin naa barbaadda nan barbaada. Ammallee akka harka na qabda nan barbaada. Reeffi ishiis soonaa gale waa tokko. Oon argadhee jiraashiis naa gale waa tokko. Kanaafiyyuu naa jabaadha. Na gargaaraan jedhe. Egaa obboleewwan keenya viidiyoo kan argaa jirtanu dhaamsa jajjabaadha dhaamsi jala dhaammatanii maatii dhalchee guddisee akkuma keessanii akkuma keenya akkuma nama tokko biyya alaatti nama ergatee eeggataa turedha. Garuu kan jala kana immoo baay'ee nama gaddisiisa kan obboleettii keenya jirti jedhamee fayyaan hin mul'anne